በቃ መልካም ባል የሰው ልደት አበላሽተሽ በጣም ነው የተዘጋጃችሁበት። ማን ነው የጠራሽ? ምንድን ነው የምትሰሪው? ማለት አማንበባችንም ሀፒ በርዝዴይ ነው ወይስ ቀለበት ልታደርግላት ነው? ምን አገባሽ? ምንም ቢሆን አይ ለማን የጠራሽ? ኖ ይሄ ወንበር በጸብረ ዛሬ ነው ዛሬ እዚህ ቦታ ማን ይጠራሽ? ይሄ ቦታ አይገባሽ ብላችሁ እኮ አይገባሽም። ታሪው አሰንዝሪ እንደዚህ ብለሽ መሰንዘር እሱ እንደማች ነገር ይሻላል። ሲጀመር ሲቀጥል ለቃቂው ለምንድን ነው ለቃቂው ዝማችንም ከጋስጋም በፍለፊት ትምትለው በስማ መርጋ ለቀቀች። ዛሬ ላይ እዚህ ጋር ደርሳችሁ እንግዲህ አንድ ላይ እንደዚህ አምሮባችሁ ስላዩዋችሁ በጣም ደስ አመማላ ሳዱ ጋረቢ አሞን አከም ጎደ እምቦዬ ዩበር እምቦዬ አስማት ሲፊዴ iddoon kun siif hin ta'uu jedheen ina arse bar akkan isheen iyyafatte dadhinatti fakkaate riyaasaati kan sapiraayis wal godhanii isheen iyyafatte dadhe beektu miti iyyafatte dadhe injeette haala isheen burjaa wallaahi jarri keekii nyaatanii nyaanne bar tusaan keekii nyaate naxxee laatte jalaa balleessite keekii isaanii jechuudha akka jiruuni yaa moo keenya rakkatteetta dhiisime rakkatteetta yaa moo dhiisi wannoo godhi maal gootare fuudhi yooti fuute malee sinniistu ayyuun si biraan deebitu si jaallatti waan ta'eef kanaaf si duukaa deemte si jeeti wanni natti fakkaatti ana mucayyoo diraamaa hojjettu ijoolleen oromiifatti hiikanii hojjechiisanii adaa atoo booraa beektu miti diraamicha hedduu tokko hordofa diraamicha isheenatti fakkaatti ayyuun dhugaa rabbii reaakshinii isheen agarsiiftu isheenatti fakkaatti jechuudha. Bakka adaama sanatti natti fakkaatti adaa sana baay'ee jaalladhaanii ishee manatti fakkaatti dhugaa atoo booraa ta'e gaadhiisi maal goona amoo adaan suni bari qortee atoo booraan qorti bar hin qorti kadhaamee gageessa duraan ishee jaallate ergi jaallatte booddee immoo deebite amma didda dhiistee sokkite deengaddi nagarre ana herumeen bayeette wallahi hojiin ayyuutii fi hojiin mucaa sanaa tokko dhugaa rabbiin isiniin jedha ayyuun beekaa akkana gooti bar beekaa jeetti beekaan jeeqatte isheen iyyuu himteetti bar deengadda viidiyoo ishee keessatti nagarre beekaa gaafa yeroo tokko gaafa sammuu shirshirna jedhuni akkana godhe jeeqa malee heetuman beekuun godha itti dhugaa rabbii isheen bakka uummata ananna kofalchiiste anannatti tolte garuu ijoollee tokko arraba baddu dhugaa rabbii nama arrabsitu jechuudha. Isheen arrabsitu jechuudha. Amma komentii nama barreessu iyyuu nan baqadha. Isin sodaadhee miti garuu sodaadhee miti uummata komentii jechuun xiqqooma ishee malee ani namni na tuqeennaan hin dhiisu. Dhugaa rabbii namni na tuqeennaan hin dhiisu. Na arrabsaan illee. Walaahi namni arrabseennaan jalaa gajjechuun beeku. Dhugaa rabbii nan arrabsa. Aashaan jirta xalaata ayyuu duraan ayyuu faarsiti mucaa tokko komentii jala deemte. Amma ayyuutti galagaltee ayyuu arrabsiti yoo nage komentii ayyuu jalatti arrabse achi jalatti dhukkee narraa kaasti amma deebi'ee immoo mana kootii mooyitii taatee jirti komentiin barreessiti komentii sana ishee mata arga malee ani hin argu daawwattoonni kiyyallee hin arganii jechuudha mooyitii godheen jira ofuma ishee barreessiti ofuma isheetii argitii jechuudha namoota baay'ee mooyitii godhee jira ani hintinii miti maayyimii miti kan hin komentii nama naa arrabsu taa'ee ilaalu jechuudha mooyitii ishee godheen jira. Intini mucaa tokko immoo riippoortii godhee jira mucaa isaa dhabama ishee godhee jira haadha ishee na aarsitee naan jechuudha arraban taane naan jettee na arrabsiti ani booddee riippoortii irratti godhe rakkoo bara namni tuqee naan neessu kan dhugaa rabbii qalbii akkasiin beeku maaf jennaan nan kolfaa nan taphadha bakka ayyuura nan kolfaa nan taphadha inni bakka waan nama kofalchiistu hojjetti waan nama jibbisiistu hojjettu isin maaka baddu uummanni tokko dhugaa uummanni tokko hin hubata uummanni tokko garuu hin hubatu
dhugaa rabbii tokko bar nama jajjabeessaayu baga jeette amma koomenti kaa jedhatti faarrafas hin jettanii arrabsaa turtanii maal gochi fiddee dhuste amoo si qaanesiti minaamin of nakkaabbalinaa dhugaa rabbii haa hojjettu akka fedhetti bakka dhugaa nu qofalchiisti nu taphachiisti an biidoorraa dalaguuf miti dhugaa rabbii biidoorraa dalaguuf miti an akkumatti bakka isheen jirtu wallaahi bakka isheen jirtu waan isin dhibu mucaan yuutuubiin kun irratti gadhiifame amoolillee sheer godhee jira ayyuun sheer gootee ta'ee hin beeku sheeriin namaa narraan bu'aadha yooni mana sana deemee barbaade malee namni sheerii godhee narraan bu'u waan isaan beeku malee narraan dhufu sheeriin namaa jechuudha akkasumatti yuutuubii beeksise mucaa kana jechuudha mucaan amma dhaqee yuutuuba isaa muree fidee yuutuubiitu beeksise gaafa yuutuubiin beeksisuuf footoo ayyuu argee wallaahi gulfaa dhaqe nama 8,000 moo nama meeqatti ilaalee jira yeroo naqee ilaalee jechuudha mucaa kana amma garuu gara biyuu 40,000 wayii gahee jiran itti fakkaata. Gaafa 30,000 akkas inni ilaale dhugaa rabbii biyuu isaa biyuu namaan ilaalu malee jechuudha achitti hedduu tokko jettee ijoolleen baay'ee tokko arrabsaa turan ijoolleen keenya tokko immoo hin jiru warri naqqa'e dhugaa rabbii warri isheen bashannansiistu warri isheen kofalchiistu hin kolfu dhugaa rabbii jala deemanii kolfu warri kaan immoo ishee xiqqeessu maal jedhu tubeettanii jajjabeessuu qabdu malee xiqqeessuu yookaan immoo itti kolfuu hin qabdanii jechuudha. Isheen beekaas hin bashannansiisuuf gooti waan gooti hundumaa isaa beekaan godhaa jette dubbattee jirti hin beekti waan gooti hundaan gooti garuu beekaa gooti beekaa bakka nama kofalchiisuudhaaf hojjetti malee isin bashannansiisaa tokko dhugaa rabbii an akka mataa kiyyaatti dhugaa rabbii yoo isheen viidiyoo gadhiistu mana isheen jirtu nan naqa dhugaa rabbii dhaqee sabaskaabsu amma jirgii mucoo ishee wajjin warreebde sana ergasii viidiyoo yuutuuba isaanii irratti gad hin dhiifne ayyuu wajjin nanne dhugaa rabbii yoo ayyuun jiraatte malee naqu bakka isheen jirtu malee natti hin tolu waan isaan beeku malee dhugaa rabbii bakka isheen jirtu malee natti hin tolu dhugaa rabbii hin jeetti bakka natti tola dhugaa nama dubbii nama jeequ natti tola isiillee barree arrabsaa malaaltu bar isinitti hin toltu isin hin bashannansiistu dhugaa rabbii nama akkasii isin bashannansiisu hin jiraa mee Itoophiyaa keessaa ijoollee keenya Oromoo keessaa jechuun nama akkasii isin bashannansiisee isin taphachiisu hin jira arrafamaa dhugaa rabbii isin bashannansiisuuf ikkoo dhugaa rabbii nu bashannansiifte ani gaafa isheen viidiyoo gadhiistu hojii madaamii hin jaaladhu yoo na waamanii ayyuun keessa ritaanan wallaahi yoo na waamanii hin naga'u na dhukkuballeen jaannan ciisa dhugaa rabbii dhibbadee ciisee ilaalaa jiru viidiyoo irraa dalaguuf miti inuma jaaladha malee irraa dalagaa jira amma gidduu kana roozaa fa'aa intini fa'aa dalagaa arasanii badaa viidiyoo dalagaan jirtu kan ishee irratti kan ammoo irratti kaleessa tokko gadhiisaniiru kan mucaa kana irratti gadhiisaniiru argee irraan hojjedhatu man jedhu biizii ta'e dhugaa rabbii sababiin qophiirra jiruu fi biizii ta'e jechuudha. Kanaafi hundaafiyyuu har'a deemaan jira waan ta'eef hundi keessan iyyuu du'aa godhaa isin jedha karaa deemaa waan hin jiruu fi riyaadii deemaan jira galgalallee isinitti mee jira kaleessallee isinitti mee jira. Bakka har'a deemaan jira inshaallah akka nagaan achi ga'u du'aa godhaa isiniin jedhaa hundi keessan iyyuu galatoomaa ulfaadhaa waan gaarii waliif yaada allammata nama tokkoon arrabsu dhugaa an nama tokkoon arrabsu naaf faarsa malee gaafa ni Itoophiyaa galu gara nama guddaadhaani amma isin asirratti na argitan malee nama guddaadhaani amma namni biyya keessaa na kabaja isin as keessa na arrabsitu daa'imman gootanii anoo arraba koo bittan nan tatanna dhugaa. Isan nama arrabsu sanoo nan tata nanidha kamaalan godha jechuun immoo ijoollee komentii na arsee arrabsa yeroo tokko dhiifama isin nan arrabsinaan isin arrabsan isinitti hin boola waan badiin hojjedhu waan safuu cabsuun hojjedhu waan aadaa fi safuu balleessuun hojjedhu isin na xunnaan immoo karaa darbitanii na xunnaan wallaa innisu nan du'a nan du'a innisu waan qalliin akkasiin jiru waan jechuun yoo namni nama rukutee ofirratti dhiisuma yoo namni isin kabale niiftu isin hin kabaltanii jechuun ofirratti kabalamtanii dhiiftu ሰው እንዳታስብ namni ani yaadu isa asin kabalami asin itti qabeetan no biran jiramu moomna kooti guddeedha nanna rabsina alfan barbaarii ijoollee mana kanaa tokko adaba qabdi tokko adaba qabdi maal mana rakaayin jedhee bara abbaa balee guddisee kana bakka taati ijoolleen nan gubadhe otoo dhiira wayna dudduuba argite na rabsitu dhiira dhabdee amma dhiira wayii fitti